Waraana Gaazaatti gaggeeffamaa jiru loltootni Israa'el fuulleffannaa isaanii hospitaala guddicha Al-Shifaa irratti taasisanii jiru. Gama biraan ammoo lammiileen Gaazaa waraanicha baqatanii kibba Gaazaa jiran deeggarsa dhabuun daabboo gabaa gurraacha irraa bitanii fayyadamu. Hiikaa fi tasaa dabalata sinitti hima. Waraanni Israa'el fi Hamaas gaggeessaa jiran lammiilee Gaazaa kuma hedduun lakkaa'aman galaafachuun kanneen qeerraa buqqaan ammoo rakkoolee garaagaraaf saaxilee jira. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii akka jedhetti sababa Gaazaa keessatti qunnamtiin guutummaan adda citeef har'a deeggarsa namummaa lammiilee Gaazaa biraan ga'uu hin dandeenye. Dhaabbanni fayyaa addunyaa Gaazaa keessatti dhiyeessii nyaataa fi bishaanii guutummaatti hin jiru jechuun akka danda'amu ibsuun lammiileen Gaazaa beela hamaaf saaxilamuun isaanii waan hin oolledha jedhe. Lammiileen Gaazaa sababa waraana kanaan baqatanii kaampii garaagaraa keessa jiran ammoo ijoollee isaaniif waan kennan dhabanii rakkataa akka jiran dubbatu. Abboo Yaazaan maatii isaa 40 waliin Jabaaliyaa irraa gara kibba Gaazaatti baqate. Inumaayyuu daabboon dhabamee gabaa gurraacha irratti gurguramaa jira jedhe. Waggoota 10 miti kan duubatti deebi'aa jirru. Waggoota 100 fi abiddaan raasaa keessatti bilcheeffataa jirra. Ijoollee keenyaaf nyaata bilcheessuuf qoraan cabsina. Rakkootu jira. Wanti hundi qaaliidha. Amma daabboon gabaa gurraachatti gurguramaa jira. Kanneen waraana kanarraa hafanii baqachuun kaampii keessa jiran kun ijoolleen isaanii sagalee dhukaasaa gaafa dhagaan ammayyuu yaaddoo keessa jiraachuu himu. Haalli nuti keessa jirru kun kan yaannuun olidha. Yeroo baqannu homaa qabannee hin baane. Akkuma agartu ijoolleen sababii haleellaatiin yaaddoo fi sodaa keessa jiraatu. Gaazaa keessatti boba'aa argatanii konkolaataa oofuun amma abjuu ta'ee jira. Boba'aan liitirri tokko $11 hanga $16 waan galeef namoonni gaariidhaan deemu. Waraanni Gaazaa keessatti gaggeeffamu akkuma jirutti ta'ee bulchiinsa West Bank keessattis muddamni hammaatee jira. Qubattoonni Israa'el lafa babal'ifannaaf lammiilee Filisteen faana walitti bu'an akkasumas duulli sakattaa waraanni Israa'el gaggeessu West Bank keessatti dheekkamsa kaaseera. Erga waraanni Israa'el fi Hamaas eegalees West Bank keessatti lammiileen Filisteen 200 du'uu UN beeksise. Gama biroon ammoo guyyaa har'aa dhalattoonni Filisteen Libaanos keessa jiraatan 500 ta'an magaalaa Siidoon keessatti Hamaas deeggaruun hiriira bahaniiru. Tiktaakeroonni Itoophiyaa yeroo jalqabaaf sadarkaa biyyaatti badhaasa TikTok Creative Award jedhamuun dameewwan 13 badhaafamuu fi waltajjiin miidiyaa hawaasaa viidiyoowwan gaggabaabaa maxxansuu fi maloota hawaasummaa hedduu ittiin dubbachuun danda'amuun chaayinaatti dhalate kun Itoophiyaa keessatti hordoftoota hedduu horateera. Hundeessaan dhaabbata Promotionii Union and Event Promotion jedhamu kataan obbo Soolan Biraanuu waa'ee badhaasa gosa isaatiin isa jalqabaa ta'e kanaa fi badhaasicha qopheessuun maaliif akka barbaachise gaafadhe akkasiin ibsu. Yeroo jalqabaatiifidha. Tiktokoroota kana badhaasuudhaaf ji'oota 8 darbanii fi hojii adda addaa hojjechaa jirra. Yeroo jalqabaatiidhaaf kan inni qophaa'aa jiru. Tole, maaliin badhaastu? Akkamittiin badhaastu? Tiktokoroota kana kan inni badhaafnu tiktokoroota nagaa, tokkummaa, jaalala fi konteentii adda addaa uumanii kan nuyi badhaafnu. Kan nuyi badhaafnu immoo awwaardiidha. Waancaa wayitii qarshiis qaba. Qarshii gara birrii miliyoona 2 kan badhaafnu. Damee adda addaatti gootaniittu immoo? Kan nuyi badhaafnu damee gara 13dha. Damee 13 kan immoo weebsaayitii mataa keenya www.tiktok creative award kan jedhu weebsaayitii mataa keenya qabna. Achirratti karaa sooshaal miidiyaa adda addaa karaa tiktokoroota akka namoonni hirmaatanii tiktokoroota filatanii fi karaa adda addaa beeksifnee turre. Hanga yoonaa ammas weebsaayitichi aktiiviidha. Hanga yoonaa tiktokoroota gara 1200 kan ta'an karaa kana namoonni filaniiru. Badhaafamaanii damee hundaayyuu kan murtaa'u sagalee namni kennuunidha jechuudha. Gosa 2 qaba. Jalqabammaa tiktokoroota damee sanarratti namoonni damee akkasiirratti abaluu ta'u damee akkasiirratti tiktokoroota akkasii ta'an jedhanii eeruu kennuu jechuudha. Kennaniiru. Amma deebi'ee maal ta'a? Isa cuunfinee gara 100tti gadi ergisnee booddee harka 70 uummatatu filata. Weebsaayitiin keenya vootii mataa isaatii qaba. Harka 70 kan uummataadha. Harki 30 immoo kan koree waan kanaaf hundaa'ee damee hundumarra jijjiiran irratti namootni ogummaa isaa qabanii isaantu harka 30 isaanii filannee isaantu filaa jechuudha. Waltajjiin kun egaa yeroo dhiyoo asii baay'eedhuma Itoophiyaa keessatti fudhatama argatee dargaggeessi baay'een hojii adda addaattiin hojjetaa madda galii namoota baay'ee ta'uu danda'e akka jiru beekna. Maaliif badhaasuun isin barbaachise? Tiktokoriin kun waggoota muraasa dura waanuma as ga'u namoota baay'eetiin fakkaatu ture. Tiktokiin akkuma waan qubna gara qabu wayitti ilaalamaan turre. Garuu gaafa teenye ilaallu namoonni hundumtuu fuula isaanii gara tiktokitti deddeebisaniiru. Dargaggoonni baay'een of jijjiiraniiru. Dargaggoonni baay'een maatii isaanii jijjiiraniiru. Kanaaf namoonni biyya kana keessa jiranii sooshaal miidiyaa pilaatfoormii jiran hundumarraa TikTok irratti yeroo isaanii dabarsaa jiru. Kana jechuun TikTokidhaanii dhaamsi darbu nama bukkee karaa salphaadhaan gahaa jechuudha.
Kanaaf immoo maal goone nuuni dhimma kana jajjabeessuu qabna. Jalqabnee awwaardii gurguddaa waggaa waggaatti qopheessuu qabna. Tiktokoroonni akka waa'ee nageenya irrattii fi wal danda'uu irratti, hojii uumuu irratti, fayyaa irratti, waan baay'ee irratti nama bukkeedhaan informeeshinii adda addaa warra jiran kana yoo amma kaanee jajjabeessaa deemne wanti kun madda rakkinaa utuu hin ta'in madda wal dhabbee utuu hin ta'in pilaatfoormii gaariidha. Kanuma amma kaanee ammuma jijjiirree ammuma kaanee badhaasuu yoo eegalle gaarii ta'a inni waan yaadneefidha. Tiktokoroota kana yoo akkasiin jajjabeessine miidhooleen jiran fakkeenyaaf informeeshinii sobaa feek akkaawuntii adda addaa haandil gochuun hin danda'ama. Miidhaa akkasii kanas to'atamuun hin danda'ama jennee yaadna. Maaliif ivantii kana booddee tiktok mahabariin ni dhaabata. Mahabariin kun maal godhaa? Odeeffannoo sobaa warra dabarsanii haandil gochuu waan akkasii irratti hin hojjennee waan yaadnuu fi sagantaa kana booddees gara kanatti deemna. Badhaasni kun akka biyyaatti qophaa'a? Badhaasni kun akka biyyaatti qophaa'a. Kanaaf immoo badhaasa qofaa qarshii miliyoona 2 qopheessineerra. Zarfoota kana hundumaa irratti birrii 100,000 fudhatu badhaafamanii. Tiktoker of the year immoo birrii 500,000 kan badhaafamu. Yoomi sagantaan kun kan gaggeeffamu eessatti? Hidhaar Soddomdha. Hoteela Skylight'ttidha kan qopheeffamu. Itti aanuun imala godaantonni Itoophiyaa gara Yemen taasisan hubachuuf ulaa gammoojjii Jibuutii du'aaf nama saaxilu magaalaa qarqara galaana diimaa taate Obok jedhamtu daawwachuun murteessaadha. Gaazexeessitoonni BBC imala gaagaa kana hubachuuf tibbana garasitti imalanii ture. Qarqara magaalaa kanaatti jiraattota caala godaantota Itoophiyaatu yeroo sossa'an mul'atu. Afaan hojii biyyattii Faransaayif Araba ta'us nama qarqara magaalaa kanaa dhaqeef magaalaa Oromiyaa tokko waan jiru itti fakkaachuu mala. Godaanaan Yemen irraa deebi'ee jiru tokko nama 5-6 ta'an namni ani beeku na biraa Yemenitti du'anii jedha. Gabaasa guutuu Mintasinoota Shoome qopheesse hiikaa fi tasaa isinitti hima. Godaantonni Itoophiyaa karaa seeraan alaa Jibuutii fi Yemen irraan gara biyyoota Arabaatti ce'uuf jecha karaa irratti sababa garaagaraan lubbuun kan darbuu fi gidiraan gosa garaagaraa kan irra ga'u hedduudha. Dhiyoodhuma kana godaantonni Yemenitti ce'uuf imalan 75 keessaa bidiruun dhidhimtee achi buuteen godaantota 49 dhabamuu dhaabbanni godaantota idil addunyaa IOMF gabaasee ture. Tibbana gareen gaazexeessitoota BBC gammoojjii kaaba Jibuutitti argamutti imalee haala godaantonni Itoophiyaa gara Yemenitti ce'uuf keessaa qaxxaamuran faana dha'uun hordofeera. Gaazexeessitoonni BBC imala godaantonni Itoophiyaa gara Yemen imaluuf taasisan hubachuuf ulaa gammoojjii Jibuutii du'aaf nama saaxilu keessatti argamaniiru. Magaalaan Obok qarqara galaana diimaatti argamti. Qarqara magaalaa kanaatti jiraattota caalaa godaantota Itoophiyaa gara Yemen ce'uuf eeggatan akkasumas kanneen dararaa meeqarraa hafanii deebi'antu mul'ata. Qarqara galaana diimaa kana kaartoonii fi madaabaraa hafatanii bulu. Oolmanis achuma. Dargaggoon hidhaa fi dararaa heddurraa hafee Obokitti deebi'e akkas jedha. Dalagachuudhaaf jiruu ofirraa jijjiiree biyyaan baademe. Dalagaaleen arganne dalagaan hin jiru namni illee baay'atee Suudiillee achitti dararaa jirti Suudiif deemne achirraa qabanii ganu deebisanii sa'aadaa nu hidhanii sa'aadarraa sana'aa nu hidhanii saharatti nu darban sana'aa maqaa namni baay'atee jennaaniin achirraa birrii nu ergaa jenneen warra kennan achirraa dooniidhaan ayi deebine doonii ayi deebinaaniin asiin naannoo saharaa naannoo Eeltiraa kana nu darbanii achirraa miilaan guyyaa 4 deemnee dhufne. Bulchaa magaalaa Obok kan ta'an Musaa Adam godaantonni Itoophiyaa Yemenitti ce'uuf magaalattii dhufan tilmaaman ji'aan 10,000 akka ta'an himu. Baqattoonni Itoophiyaa magaalaa qarqara galaana diimaa kan taate Obok keessa oolan kun waan nyaatanii fi dhugan barbaacha mana jiraattota magaalattii irra deemanii akka kadhatan jiraatan magaalattii tokko akkanaan ibsu. ብዙ ችግር ነው ብዛታቸው አንድ ብለው በየቤቱ እየመጡ baay'een isaanii rakkoo tokko jedhe nyaata barbaacha manarra deemanii balbala rukutanii kadhatu ganama dhufanii balbala rukutanii irribaa si kaasu sana booda laaqana nyaadheen rafa yoo jette dhufanii balbala rukutu sa'aatiin qaban gaafa du'an immoo baay'ee rakkisaadha muka jalatti kan du'an jiru mana duubatti gaaf du'an ajaan foolii reeffaa dhibee namatti fida. Magaalaan Obok iddoo baqattoonni Itoophiyaa fi Eertiraa gara Yemanii fi Saawudiitti ce'uuf yeroof keessa buufatanidha. Hedduun isaanis magaalaa kana buufatanii galaana diimaa qaxxaamuruun gara biyyoota Arabaatti qaxxaamuruu filatu. Geerreen Obok irraa fageenya sa'aatii tokkoof walakkaa irratti argamti. Dallaalonni godaantota gara Yemanii fi Saawudiitti erguuf murteessan mandara Geerree jedhamtu kanatti walitti qabu. Gareen gaazexeessitoota BBC Geerree gaafa gahu godaantonni hedduu muka jala ciisanii jiru. Isaan keessaa shamarreen Maqaleedhaa erga kaatee 7 ta'uu himtu haala rakkisaa hedduu keessa dabartee gammoojjii Jibuutii geessee gara Yemenitti ce'uuf eeggataa jirtu maal jetti? እኛ ከመቀሌ ነው የመጣነው መንገድ በጣም መጥፎና Nuti Maqalee irraa dhufne karaan irra dhufne gadhee fi kan nama jibbisiisu ture ta'us geenyee jirra. Namoonni hedduu dhukkubsataa jiru. Dhibee koleeraa jedhamu kan nama teessisuu fi ol nama deebisutu jira. Erga baanee turreerra torban 2 haga 3 ni ta'a. Waaqayyoodhuma amannee teenyee eegaa jirra. Har'a ganamas geenye mana keenyaa erga baanee gara torbee 3 ni ta'a. Baqattoota gammoojjii Jibuutii mandara Geerreetti dallaalonni walitti qabanii jiran keessaa raayyaa qobboorraa dhufuu kan himuu fi gara Saawudii deemuufanii jedhu immoo
Karaa irratti namoonni hedduu biraa hidhamuu fi namoota Saawudii deemanii milkaa'anii galan ilaalee akka manaa bahee dubbata. ከቆቦ ነው ራያ ቆቦ 2 ሳምንት የሆነ ሌሎችም ነበር ብዙ ነበር በመንገድ ላይ Raayyaa qobboorraayi erga baanee torban lama ni ta'a. Kan biroos hedduutu ture. Karaatti kan nu biraa hidhaman turan. Nuyi akka carraa ta'ee ashama qabyamtoota hordoftoota keenya gama baga nagaan kan gama chaanaala keenya hojjetu nagaan dhuftan jecha akkuma beekamu mariin waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa Bilxiginaa gidduutti akka walitti fufee jira guyyootaaf dheeraaf hooggantoonni ABO Jaalmarroo fi itti aanaa fi akkasuma Itoophiyaa irraa warreen bakka bu'an hedduun achitti argamuuf akka walitti fufee jira. Akkuma beekamu haalli amma yeroo ammaa ta'aa jiru yeroo mariin yeroo ammaa jettu nagaan xumuramti moo akkamii maal jiru waan garaagaraadha. Namuu yaada keenya gaba namuu yaadni keenya Taanzaaniyaa jira. Gabanumaan mariin waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa biyya jirtu PP maqaa Oromoodhaa akka gammachuudhaan xumuramtuu fi karaa nagaatiin Oromoo fi Oromoo wal taatee akka waliin biyya waggaa dheeraa bulchituu hawwii keenya gabanumaan isin dhaamu barbaada. Qabatti aansuudhaan warreen chaanal keenyaaf haaraa taatan illee laayik, sheer, sabskiraayib godhuudhaan koomentiidhaallee nu kennaadhaa. Koomentiin keessanii illee nu cimsaa. Kanaaf koomentii nu kennaa jechuu barbaanna. Akkasuma waan nu dhaggeeffataniif galatoomaa isin jechuu barbaanna. Wantoonni guyyaa har'aatiif qabanne kan toora BBC kanneen kana fakkaata. Hanga guyyaa har'aa walitti himutti